harka fuune akkam jirtu oduu qabanne dhihaanneerra oduu harraa waliin anabdii fiteeti. Mootummaan Itiyoophiyaa karoora waggaa shanan dhufan biyya ittiin bulchu qopheessuuf koree ijaaruunsa gabaafame. Hoogganaan quunnamtii alaa paartii madrak Dr. Mararaa Guddinaa akka Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanitti yeroo biyyattiin filannoodhaaf qophaa'aa jirtu kanatti karoora waggaa shanii baasuun ammas itti fufne bulchina jechuu agarsiisaa jedhani. Gabaasi dabalataa akka taanutti dhiyaata. Qondaaltota mootummaa Itiyoophiyaa waabeeffachuudhaan gaazexaan biyyattii keessatti maxxanfamu riippoortar akka gabaasetti karoora guddinaaf tiraansfoormeeshinii waggoota shanan dhufan qopheessuudhaaf koreen qondaaltota mootummaatiin hoogganamu 8 hundeeffameera. Akka gabaasi kun ibsutti karoorri mootummaa qopheeffachuudhaaf deemu kun qabxilee 8 irratti kan xiyyeeffatu yoo ta'u miseensonni koree fi hooggantoonnis miseensotuma paartii adda waa wayiiti. Yeroo uummataaf paartileen adda addaa filannoodhaaf qophaa'aa jiran kanatti mootummaan biyya bulchaa jiru karoora waggaa shanii qopheeffachaa jira jechuun akka siyaasaatti akkamiin ilaalama jenne hoogganaa dhimma alaa paartii madrak Dr. Mararaa Guddinaa gaafannee turre. Akka Dr. Mararaan jedhanitti karoorri isaan baasuuf jedhan kun kan agarsiisu mootummaan Itiyoophiyaa sagalee uummataatiin aangoorraa bu'u akka hin barbaannedha. Akkasumas uummata filannoodhaaf qophii gochaa jiru irratti jijjiirama ilaalchaa uumuu akka ta'e himanii jiru. Egaa yaa'u mootummaan kun sagalee sabaatiin ani aangoorraan bu'u aangoon koo gara fuulduraatti sitti fufaa yaa kanaa namas immoo akka saayikoolojii kana markanaan qopheessuudha. Anumta aangoorra jiran turuu fi anumaan filachuus sinirra jira yaa kanaa kanaaf qophaa'aa jiru kana dabarsuudha. Isa amma jiru kana guddina amma jiru kana limaatii fedhan kan amma jiru kana itti fufuudhaa fi. Mormituun hin qophoofne mootummaanuma kana filachuu sinirra jira jedhanii warri aangoo mootummaa iddoo baay'eetti qaban kun biyya hundatti kan hojjetaa jiru jechuu kooti. Karaa gama biraatiin ammoo paartiin biyya bulchaa jiru mormitoonni sagantaa biyyattiin bulchan hin qaban isa jedhu Dr. Mararaan haaluudhaan karoora paartii isaanii dubbataniiru. Dura sagantaa qabna ammas sagantaa qabna. Ilaa sagantaa hin qabanii jirti kun jedhee sabni nufiluu dhiisuu hin danda'a. Soba mootummaan barbaachisu jechuu kooti. Dabballee ofii iddoo ittiin sobanii sobsiisuudha hoo ta'e malee isaanis beeku sabnis beekaa eenyus beekaa nuti sagantaa qabnaa jechuu kooti. Itiyoophiyaan filannoo biyyoolessaa yeroo shanaffaa baatii caamsaa keessa filatamuuf yeroo galmee filattootaarra jirtu kanatti naannoo Oromiyaa godinaalee tokko tokko keessatti daballoota paartii biyya bulchaa jiruun dhiibbaa gahaa jiraachuun himame. Jiraattonni godinaalee Baalee, Harargee, Bahaa, Booranaa fi magaalaa Finfinnee tokko tokko Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti akka himanitti filannoon amma filatamuuf qopheetti jiramuu filannoolee kanaan duraarraa adda ta'a abdii jedhu hin qabnu jedhan Alamaayyoo Qannaa gabaasa dabalataa qaba. Itiyoophiyaan filannoo caamsaa dhufaa jiru kana filattuuf buufataalee filannoo 46,000 taajabdoota 4,500 ramaddee galmee filattootaa kan geggeessaa jirtu yommuu ta'u akka ragaan boordii filannoo biyyattii mul'isutti hanga ammaatti filattoonni miiliyoona 20 ol ta'an galmaaniiru. Naannoo Oromiyaatti jiraattonni godinaalee Baalee, Harargee Bahaa, Booranaa fi magaalaa Finfinnee Oromiyaa Miidiyaa Neetwork bilbilaan dubbisee akka himanitti paartiin biyya bulchaa jiru miseensota paartii mormituu hidhuu akkasumas taajjabdoonnis miseensota dhaaba mootummaati jedhu. Harargee Bahaa aanaa komunikaati. Hin galmoofne dargaggoota kaardiin yookaan hojjanii jiran. Sababni isaan aan galle sababa isaan gaafanne nu sodaachisanii ammaas hin gaafannu. Gaafachuu ni danda'a yoo gaafanne dubbii bira ilaalcha bira qabdu nuun jenne. Amma filannoodhaa fi haallee tokko tokko deddeemama jira. Haa ta'u ammoo bakkoota adda addaatitti amma nuti Finfinnee keessa jirra. Naannoo adda addaatitti kaadhimamtoonni galmeetu jirama. Haa ta'u haallee jiru dhiqqisuu ulfaataadha. Miseensota faayiduu jira. Bakka isaanii bakka adda addaatitti dorgomaniif bakka buusanii erguufaa jira. Waan akkasii kanneentu jira. Taajjabdaan olmoosii akkuma atuu beektu taajjabdoota kun warruma isaanii godhatu. Warruma isaaniitti jiru warruma kanaan dura taajjabbii keessa seenanii warruma isaaniif duraan hojjetaa turantu jira. Haroofni hin jiranii namootuma duraaniin isaanumti filatanii taajjabbiidhaaf kaayataa turan warrootuma filannoo kanaan duraa irratti ta'aa fi turantu ammallee deddeebi'anii ta'aara. Maal galmoofnaa hin galmoofne nuuni? Maal ammanni filannoon kun filannoo maayitiree isaanumatoo warrumaa amma bulchaa jiru kanatu lafa dhiitaa jira?
galmeen kunis rakkisaa ta'ee jira. Maal karoora dhaabbataniituma dirqaman galmaa fudhatanii maali jedhanii wannaa jedhu. Nuti garaa keenya hin galmoofnallee birootti haalli tokko tokko jiru waan nagas waraquubsaa hin ta'iniif naannoma amma nageellee kanas tokko tokko galmaa jira. Baay'inni nama ammoo galmoofnes maal bu'aan waan hin jirreef maaltu nu fudhachiise jechuu irra jira. Kanaafu tokkoffaa uummanni waan beeku qabu namni isaaniif galmaahuun isaaniif advaanteejiidha. Maaliif lakkoofsa nama galmaa'een saniin yoo namni silee siluu baates bakka buufatanii waan karaa isaanitti waanaa jiraniif kanaaf nama dirqan. Yoo ammoo galmaa'uu dhaban galmeen namni galmaa'e waan hin jirreef disadvaanteejii waan ta'uu danda'uuf kanaaf nama dirqu akka namni fudhatu maali jedhanii kanaaf doorsisu. Namni ammoo yoo fudhannes sagaleen keenya waan bu'aan arganneef maal gochuuf galmoofnaa kan jedhurraa. Jiraattonni godinaalee Oromiyaa adda addaa keessa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii dubbise kunneen akka jedhanitti filannoon bara kana gaggeeffamu kanneen kanaan dura filatamaa turan irraa adda ta'a abdii jedhu akka hin qabnes dubbataniiru. Akkam seete waan filannoo yeroo baay'ee waanuma baratamaadha. Akka namatti jedhanii bayyaatuma filadhaa jechuu kanas jira. Mormitoonni immoo dirqama waan godhan hin qabani. Isaan mootummaan biyya bulchuu demokiraasii fakkeesseetu mormataan bayyaa filadhaa jedha. Miidiyaa kan itti fayyadamu mootummaa biyya bulchu. Karaa biraa immoo mormitoonni filannoo biraan qabani gaafa isaaniitti uummata fiitiin bayaa filadhaa jechuun uma jirtu. Garuu ammoo akka gaariitti uummata bira ga'uudhaaf haalli mijaasaan hin jiruu fi akkasumatti deddeemaa haalli jiru kana. Maal jechuun waan kun kana durallee haaraa miti filannoo kana dura filannoo jedhanii si'a sadii moo afur gaggeessani. Siyaasa diimaa afur gaggeessanii ani filannoon innan maa kunillee kana dura darbeerraa adda ta'alleedha yookaan waan haaraa kan fooyya'u ta'alleedha kan jedhu yaadalleen qabu. Amma dheengadda kan sidibu asii dhufanii asii amma baalee roobetti hin jiru manarra deemaniiti deemaati waraqaa filannoo fudhadhaa jedhanii mana namatti rukkukkotanii akka isaan fudhatan godhaa jiru. Ani filannoon kunillee baay'ee haqa qabeessa ta'an waan gaarii ta'a kan jedhullee yaada of keessaan qabu. Fudhachuu keenya paartii biratti nagarre waan akka bakka nuti nu sodaachisaa jira isaan qarraa haqa qabeessa miti haqa qabeessaan hin filatamu. Waan gaarii isaan malee nu malee nam tokkoon filatinaa jecha waan nu mormanaa jiraniif waan nu sodaachisaa jiraniif saniif haqa qabeessi hin jiru. Itoophiyaan filannoo biyyaalessaa caamsaa bara 2015 filattu kanaaf galmee filattootaa gaggeessaa jirtuun kan baroota darbanii caalaa uummanni buufataalee filannootti argamuudhaan galmaa'aa jira jechuun miidiyaaleen biyyattii gabaasaa jiru. Biyya Afrikaa kibbaa naannoo Johaanisberg keessatti tibba darbe dhalataan Oromoo fayyisaa Amaan Hirphoo jedhamu saamtotaan ajjeefamuunsaa jiraattonni magaalaa Johaanisberg Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himani. Usmaan Dhukkumee gabaasa dabalataa qaba. Obbo Fayyisaa Amaan Hirphoo bara 2011 biyya irraa baqachuun magaalaa Johaanisberg keessatti jiruuf jireenya isaanii fooyyeffachuuf hojii daldalaa irratti bobba'uudhaan kan jiraachaa turan yommuu ta'an namoota hin beekamneen mana isaanii duratti ajjeefamu hiriyyaan isaanii Obbo Jamaal Edao Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himaniiru. Ani maqaan kiyya Jamaal Edao jedhama. South Africa jiraanna. Magaalaa Joburg jala jiraanna. Naannoo Kaffisoo jedhanitti kana iddoo hojjaatitti saahiba kiyya Fayyisaa Amaan Hirphooti. Tun guyyaa kamishana yala dhoofte ajjeeftee shugguxiin naanii ajjeesani. Maallaquma nuun kenniyanii biyyi shiftaadha akkuma jirutti dhufaniituma sitti qabanii maallaqa kennituun kennitaa yoon kennine ma lubbuun ta'e akka deemtetti yoo hin qabne hin duuta rabbii yoo si dhaqqabee qabaatte kennitee hafta. Obbo Jamaal akka jedhanitti baqattoonni Oromoo Afrikaa kibbaa keessa jiraatan wayita garaagaraatti namoota hin beekamneen qabeenyi isaanii jalaa kan saamamaa turee fi lubbuu namaa akka salphaatti kan baatu waan taateef gara mootummaa biyyattiitti iyyatanis furmaanni argatan tokkollee akka hin jirre ibsan. Mootummaatillee uummatanii poolisiinillee jaraan walitti saayibaa maallaqa asirraa saaman kana dhaqanii adda ishee ergatatanii mootummaan wanti waan sii godhu hin jiru yoo adda hidhanillee lo'aa bitatanii bariisa magayyaa'anii nu himatteetta miisii ajjeefna alshuutii alkiiluu siin jedhan dhufanii wanta akka biyya akka mootummaan qabnetti namni keenya ganama rabbii torbee kana keessa nama hedduutu dhumate namnummaan keenya ilmoon nama saree ilmoo saree hanqatteetti biyya kanatti. Baqattoota Oromoo biyyattii keessa jiraatan irratti tarkaanfilee ajjeechaa fi saamicha namoota hin beekamneen irratti geggeeffame gara embaasii Itoophiyaa Afrikaa kibbaa jirutti iyyatanis deebii dhabuu isaanii Obbo Jamaal Edao dubbatan.
Abulasi kenyawi namni talata nanu harari ibata e nama daye mbe kamuzumfa tu fani tu madani tu masuma kuferu namni oli bilbile tu marai tu makamne guya guya ranamni imada mama ba edo unda tu da me kundu e kuno suta la chisa wanu makana tu dema beta moto manjira te namni nama gargaru njiru namni mirke nama gava tu njiru blashu matki tu matar ramita kanjene ti kabenya vi lubu nama tu nile nama ragaru imbasi nile o kanamu mara imbetu an kanamulu waye la fakana wambe kanin nam to ko an kana sinjeru inji o ati de tele wa ati matte galme sani to matte kayani namnu mal malif namni ko dum ata jere nam na gafa to ko le injiru asinjuru nam la ko sankam ne dum ate nam na ko sankam ne galme sine o an nam to ko chawa gafa tani motum mo makana interview go ani baka tan ko ma dum namni jere le injiru o ga ke sa di ka te nam shanta ja ata matu dum ata rasasan baka tonno romo afrika ki bajiratan jere nya sani fo yesuf jech biyarra bawudan biya olla ke sa katta مرون ويتعددت غرا مغالا جونزبرغت املا اكترن بقطون هيمنيجران مسران موتوم ما يمن سنا اكي سجرو لولغويا لمان بودا غري هوتين تو اتمجچون مدي اودو سينن غباسه والورانس غري موتوم ما بي يبولچو في ريبلول توتا هوج جدوت ديم سيفما توري سنا كيستي بقطون اورموتو كوراساسا ركوتامتي هوسبيتال سنا اسينو شيتيف اكزمس لملين اورمو هيدون قيساني رابو قاني بقچو دلتان اورموتو سنا ارا اورميا ميديا نيتورك تيمانيجرو اودوغوتون اكتانو تيديات حلیلا گویا لمان بود مسران موتوم ما یمن گوتوم مات اسار پلول توتا ہوت امنتی شیا ہردوفنین توتا می راجت چون منسترین او دے فنو یمن نادیا ساکاف سینن نتی منی من جرنیا منسترین مم می بیتیس علیلا جل جراچو آد نادیا ساکاف سینن نتی منی رو گرر پلول توتا ہوت امنتی شیا ہردوفن حیر حارا پریزدنتین یمن رگاسی سوفتوران مری کینیان علجت چون والوران سکین حجتان بیرو پریزدنتی یمن کانتاان احمد بن مبارک گرر ہوتین توان ناجل ارگ اول فمنی بودا والوران سیموتو ما یمنیف گرر ہوت جدوتی حمات اکسی انن جدوتی لولا مساراسن توچوف تاسفا ماتوري كي ست كونكولاتان امباسي امريكا كان ديبلوماتي يونايتد ستيت كي ستران توكو رساسان حليلمو مدي اودو امباسي يونايتد ستيت سنات ترغمو افغوده توري هاتو مالي ميد ان ديبلوماتو تسن رغي هنجرو والورانس جبادل بتغري اسان هوتي في موتوم ماجدوت ديما تورين هدته ولي غلتين نوكاسا دابو كان غودامت ايو ويتات اكهارات تيفو فيجد سينن منستريم فيا بيتي سنارا اكهيمانيتي اوتو وليغلتين نوكاسا دابو هيررا وتنين دورا والورانس اسام موتوم ما في هوت جدوت ويتات اديما توري سنان نموت سغل يودوان جاتمي توربا مومد انيرو والوران سيغاري لمن جدوت ديما جرو كون بقطوت اورمو رت ميدا دقبسي سي يوجرات مركنه فچوف صناعات تبلبلي توري اورمو هدوت دوكاسه سنا بقته قيسار بوقه نمني رساسار كو تمس جرانون جدان نمنو تدوبف سنه رت جا دوكاسه بودا دا توري نمني خينيا خداو ميرو دا بدام بابكين دنيي ميشيون تكاز دونته هوسپيتال صفا جامو خيته جرتي يون تني منو جيدا خيسه منو جيدا خيسه دوم اچي خيسه دوم ته نمني خينل نه دودا تو جرا خا سببا لولا خنا نانو سرر ابوكه هوكر غري لمان كن جدوت يمن كيس تد ما جرو كون قاو انغو وان اوموف غري القايده اسان هللا دينيا كن باريس كيس تي تاسفميف اتغافه تم ما فدتني في چرا غاري وان توف اسان بيو تليتا يا دسا جراجد سينن اكا سينن جدوت اسان القايده يمن كيس تي بكرغچون نغيني افريكا قفاف اسونتاني الدنيا في لي يا دو غداد كان جتشون بكتوتا اورمو يمن كيس جراتنيف مال جچو اكته غافن نيتوري ارغلي بيلول توتي هوت سنا سينا نيجل قبي موتوم ما بي يبولچو اكسومس غري هوتي في اسان القايده والغار فتنيجرو اسكي ستي بكتوتي اورمو حالا ما كيس جراجدن ارغا هارتي مرميتوتا كيسطو امن هوتي جابو كوندو كابسيتي مغالا غوديتي يمن سنا ارغا قبته بوتر بودر بقى هدو بقى عدداتي دوا من سنة قبادة جرى أسكيساتي بقى توني حركي قدام بقى توني أرومو دا حركي قدام كان جرى مجالا يمن صنعا في عدني في أمراني في ردا بقى هدو هدو خيسات خانا خيساتي واحد دو داتو ديمو دا جرى ورا القايدة داتيس ايه نموتو مجالا موتو ما ننجر أباهم ناتي بلو هدا جرى بقى توت أرومو دا ورش الرالي ساني بكنيوان انتين نموتو همنان قبيني في نادشانا بلو دا جرى القايدة نيس وري هوتي داتيس بارتين مرمتو داتيس برسداندي مجتي خدواني تيس بايتي كسيتي والا ايه قدشانا جرى خانر را امو نتخاري وينيش سيار راتي
lamarra sadire yenne jira debisan san nu debisan akalo litteera kara bakamiro deisa jekku qof motumma yemanin rakko gara lamatu mudata jira jeda cnn kunis amanti sunni kan hordofan gare alqaida fi isan gare hut amanti shia hordofan Waggaadar be jiaful baana kees isaan huut magaalota irra jireessa to'achuuf lola mootummaa waliin taasisanii namoota 300 oltu ajjeefame sanaan bood magaalaa irra jireessa to'atanii qabiyyee mootummaa biyyattii fi bakkeewwan furtuu ta'an kanneen akka institutionii faayinaansii of harka galfatan. Yeroof haalli ture kan qabbanaa'e haa fakkaatu iyyuu malee sanbata darbe isaanuut hojjetaa biiroo pirezidantii biyyattii Ahmed bin Mubaarak sanaatti erga to'ataniin bood lolli sun akka haaraatti itti fufe. Sochii huut yeman keessatti geggeessu ilaalchisee gorsituun dhimma miidiyaa Osmaa Saarii akka jedhanitti Ahmed bin Mubaarak kan qabamaniif Abduraab Mansuur pirezidantiin biyyattii otoo gareen huut hin raggaasisin heera haaraa waan dabarsuuf deemaniif sana dhaabsisuuf jedhameetu jedhan. Baqattoonni lammilee Afrikaa hiyyummaaf hojii dhabdummaa baqachuun karaa Liibiyaa kaabaarraan gara Awurooppaatti ce'uuf magaalaa Liibiyaa kaabaa Turuunaa jedhamturraa gara Tiripoolitti utuu imalaa jiranii namooti 17 ajjeefamu World Bulletin gabaase. Haleellaan sun kan raawwate humnoota nageenya mootummaa Liibiyaa warreen seeraan ala namoota daddabarsan to'annaa jala oolchuuf lola banameen ta'u World Bulletin itti dabalee gabaaseera. Konkolaataan waraanaa mootummaa Liibiyaa konkolaataa baqattoonni keessa turan rukutuun balaa uumameen. Nama seeraan ala baqattoota sana daddabarsaa ture dabalatee baqattoonni 12 loltoota 4 du'aniiru. Akka gabaasa dhaabbata mootummoota gamtoomanitti bara 2013 qofaa baqattoonni Afrikaa gara Awurooppaatti deemuu barbaadan 30,000 gahan Liibiyaa seenaniiru. Egaan daawwattoota keenyaa kabajamoo oduun har'aaf jenne kanuma ture gama kootiin nagaatti.